Akkan godhu dhabee yaadni na dhamaasa of keessa deeffadhee hafuura qubaasa yaadni kiyya gareef hin galle caalaansa na fahamsiise yaa rabbi sumarkata ላይ ይውሰድና ስጣት እሱን ስልክ አልፈልገውም ላይ ይውሰድና አዩ ተቀበይውሽ አልተቀበልኩትም ለኔ ገዘውን አይፎን የዚህ አይነቱን ላንች ስጦታ እንዲሰጥሽ ይሄው በዚህ አስተላልፍ ያለው ማለት ነው የኔን ፈንታ ላዩ ስጣት እሺ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كبدم توتا في جالة توتا أردف توتا أنفال جمالنا عرف بغنقان رفتني جبتني نقوما نقاكي سني بغنقا ساتني أي مسانو ركوبا سانو جلاني سمايا أنا كمارجي تنكنا بالبلا آيفوني أنا بيتي سيف هاكين نو آيو سايدوني أنا الرانفر أني هم بربادو جتجرتي immoo bilbila kabite yomasani daqiiqa 15 osoo ga'ini akka isaan bilbila bitanii video hojjetanii bilbila bitee jette hinaafa waan naman goone hin qabdu wallahi subhanallah maal jennaanini amma asitti maal agarsiisa kun yaani hinaafa masaanuu ka jedhan san fakkeenya fi masaanuun tokko hammam jaarsa isii irratti hinaafti hammam masaanuu isii irratti hinaafti akkam morkiti an fakkeenya fi bilbila kana morkumaa isii bichisiise maaliif jennaan tokko faani bilbila kanatti fayyadamuu isaan beeku lammaffaa immoo an bilbila lamaan qaba jettee innaa kana kan isii bichisiise maalire morkaa jechaadha morkumaa Sa'iidoo fi Ayyuu jechaadha baay'ee nama dhibaa yoo tanammoo anjaarsa kee barbaadu fudhu inni osoo si barbaade maal godhaa olii gadi deddeema harka si barbaanni si agarsiisee jira osoo si barbaade kloroksii dhugi jedhee maal godhaa sitti kennaa kloroksii jechuun si maali badaati barakinaadha barakinaa jedhama maqaa Itoophiyaatti barakinaa dhugi jedhee maal godhaa sitti kenna jettee ni dhugaa jettee jaarti jechuun tama hangafaati olis barartu gadis barartu allaatti duuti lafaa jedhan hammuma fedheeyyuu yoo ta'e jaarti tama hangafaa irra jaalata tama hangafaa irra kabaja kaduuban dhufte haga sundaa miti jecha keessattuu jaartiin jalqabaa ijoollee argattee ilmoo qabdi taananiin isiin moototaati maaliif jennaanini ilmoo sanii jechaayyuu isii in kabaja sin jaalatas jaalatu baatuyyuu ilmoo ufiitii sanii jecha horata jaartii ufii san jechaadha maaliif ree wanti kun asitti jidduu isaanii ilmoon uumamee jira jechaadha osoo isiin ilmoo san fudhattee biraa baddallee booda ilmoo san garagalchu hin qabu namni abbaan ilmoo ofii jibbatee min jiru dirqama ilmoo sanii jecha osoo isiiyyuu jaalatu baate osoo isiiyyuu fedhuu baate in barbaada jechaadha bakka siin jirtu deemee barbaada in taa'u jechaadha akkasii warri masaanuu yoo duuban dhuftanillee dura lufnaa jettanii sirumaa yaadina sababni sin dandeettan waan ta'eefi ilmoon jidduu namaa jiraatti waan ta'eef ilmoon jidduu namaa kana hiiti yeroo tokko ni yaadadha faamilii abbaa kiyyaati isuma abbaa kiyyaati suudii kan baay'ee turanii dhufanii achi jaartii sadi qabanii sadi keessa takka akka tasaa ta'ee maal fakkai kanillee hin beeku fayyaalitti wayitii wantiidha beekani garuu hiikanii ijoollee lama deettee fi dhiira lama deettee fi hiikanii dhiirri yoo isaan daanii biraa deeman sun xixiqqoo jedhan tokko silaa ganaa harma go'e jedhanii tokko immoo waggaa lama waggaa sadi jedhan ijoolleen sun wallaahi laazim guddattee erga haati fi abbaan addaan bahanii haati bakka biraa deemtee heerumtee bakka biraa sanittillee ijoollee hortee abbaa warraa ka fuudhe sun jalaa du'ee nama guddaa taateen booda haadha fi abbaa kana walitti deebisan laal haadha fi abbaa kana kabira yoo xiqqaate erga addaan bahanii waggaa 20 olii laal walitti deebisan jechaadha sif galee yoo ilmaan argatte ati ilmaan tuni hatta haadha fi abbaa addaan baanu walitti deebisti fakkeenyaaf namni tokko erga ilmoo dhala argatee yoo gargar ba'eeyyuu ilmoo san walitti isa deebisa yoo gargar ba'ee moo rabbiin nama ilmoo argate addaan hin baasin yoo ta'eeyyuu baryaani yoo ta'eeyyuu yoo rabbiin addaan baaseeyyuu ilmoon sun haadha fi abbaa isii bakka isaan jiranii walitti deebifti wallahi alazim nama hedduun jechaadha nama ilmoo qabu nama bultii jaaratee qabu itteerum an fakkeenya fi mucayyoon tokko dhiyoo tana jaarsisi ijoollee sadi qaba jedhanirraa ijoollee sadi osoo irraa qabu kan biraa wajjin yaanii hariiroo eegalee
hariiroo yoo eegalu tana ijoollee mocha achi gatee osoo jettu gaafa kaanii maal goote mucattiin suni ni kafarte jechaadha. Erga kafartee booda Finfinnee kanatti galtee abbaa qabeenyatitti heerumte konkolaataa qabmaal qabeenya qabattee heerumte amma dhiyoo tana yoo himanii ijoollee ofillee fudhattee kuttee jedhan gara Finfinnee soba jettee ijoollee sunis ni kafarti jechaadha. Jaarsisi immoo baalesilxaanii ture abbaa aangooti Adaamaa jira yaa kan maqaa namaa kanatti miidiyaa irratti qondorgamaadha akkas jecha kanaafiyyuu maaliif namni tokko jechaadha erga bultii jaaratee ijoollee godhatee maaliif nama biraa wajjin hariiroo uuma dubartiin sun yoo dubartiin biraa maaliif dhiira jaartii qabu dhiira ijoollee qabu dhiira maatii qabu wajji hariiroo uumti jaalala akkamiiti ka hariiroo nama uumsisu amma kun intalti ayyuun jedhan kuni akkamitti kan ijoollee qabu kan jaartii qabu waliin hariiroo uumti hariiroo jaalala ayrabbiro wiseedi ስንት ቀን እኮ አላየሁም ሰይድዬ ረስታናደድ ሰይዶክያ አንሞ በከክያ ከነቲና አቃጠልቲ እንዴ ዱበን ዱፍቴ ክያ የውጅቴ ኮበተስ ባፈቱ ኢንሳልፈቱ እሶ አከጃርቲ ቀቡ ቤቱ እሶ አከኢልማን ቀቡ ቤቱ አንማ እሶ መሳኑ ጃለደለ ክያንቱንማ ላ ናቃጠልቲ ናንታኔ ከናው ሶጀቴ እሶ ሞሳይዶ ይጅቴ ዲስቴ ሰይዶክያ ወይኔ ሰይድዬ እንደዚህ ስትል ዊስታናደድ እንደውም ሱመያን ተነጋቲ አነ ሶሳሴ በከሲ እንድቱ ትዳቀ ዘይት ደንፋቲ ነጋ والله لازم እንዴ አኒ በከኪያ ከረንት ጮጋራና ላጠሽ እና ከሰኒ والله هم ፍሬሃተው هم ፍሬ ዲራ ሃጃለኑ هم ፍሬ ሃዲስኑ ዲራ ጃርቲ ቀቦጅ ሀዲሮ ጎዱን ይበር እንበርባችሱ ዲራ ኢልማን ቀቦጅ ሀዲሮ ጎዱን እንበርባችሱ tari dhiirri sun barooka nama kam gaariidha malee namni gariini erga gaafa si wal bare ilmoo sanii fi jaartii sanillee ni gata keessattuu jireenya Itoophiyaa keessa yoo ta'e dirqama isa gachisiisa kan lama horatuu hin danda'u እና gaafa san eenyutu sababa bare ilmaan sun akkasitti raasatti gatamuuf si jechaadha እሺ dubartittiin kun jaartiin isaa ka jalqaba osoo dhibamte osoo miidhamte osoo aartu osoo botto osoo waataate eenyutti gaafatamaan si jechuudha maaliif jennaan siitu jaarsaaf jaartii jidduu seene ka kanaafuu dafargataa kanaafuu namni bultii namaa keessa seenee jaarsa namaa kan ilmaan qabu kan ijoollee qabu nin jaaladhaay akkana jedhu kun sirrii miti maaliif jennaan inni nama yoo jaalatte nama lafa jiru leetaa jaaladhu nama erga bultii jaalatee erga ilmoo argatee maal jaalallati isa jaalattu dhiiratu biyyarraa dhume moo maalidha yeroo Itoophiyaa jiruun akkanatti qaalofte kana akkamitti jaartii lamaa horata namni bar osoo jaartii lamaa horatuu danda'e maal godhaa biyyaan baa keessa taa'eetiin jaarsa fi jaartii makaraa arga osoo dhugaa jaartii lama nama andalaaqaqee akka rabbiin jedhe sanitti horatu taate maaluma gochuu biyyaa ba'a kan biyyaa nama baasu barrakkoodha namni yoo waa qabaate biyyaa hin ba'u biyyuma keessa taa'eetiin hin dalagatee biyyuma keessa taa'ee guddataa biyyuma keessa taa'ee jijjiirama fida namni tokko biyyaa ba'e taananiin rakkootu biyyaa baase abbaa fedhe haa ta'u maaliif jennaan dalagaa taatu biyyallee dalagaan biyyallee guutee jiruun biyyattillee hin danda'ama jiraachuun wanni biyya jiraachuu nama dhoorgee biyyaa nama baasu rakkoodha innaa odoo rakkoo qabu rakkoo biraa maaliif dabala ofitti dhiirri tokkoffaa jaartii tokkoon saniyyuu akka rabbiin jedhe sanitti nyaachisee obaasee uffisee akkasiin barbaadu sanitti jiraachisaa hin jiraachisu keessa hamxatoo jiru Itoophiyaa kanatti hin jiru bar yeroo fakkeenyaaf qamadii madaabaraan tokko bitamuun hin dandeenye kanatti yeroo zayitiin litiriin tokko meeqa ta'e an fakkeenyaaf zayitiin litirii 3 Itoophiyaatti 800 moo akkas jedhan keef yani zayitiin litirii 5 kumaa fi 100 akkamitti yeroo kanatti namni jaartii lama fuudhu yaada maadri akkamitti akka yaadanii tatti heerumtu sun akkamitti la jiraachisa jettee yaaddi yeroo killeen takattiin birri meeqan bitamtu በጣም ይገርማል ጣፊን ኩምታሊ tokko Itoophiyaatti meeqam 15,000 eenyutu jiraachuu danda'a fakkeenyaaf ji'a tokkotti xaafii meeqatu isaan barbaachisa hangam nyaatan shunkurtiin kiiloon tokko meeqa namni tokko bar yoo heerumuuf deemu tilmaame
tilmaamee fakkeenyaaf namni kuni anaa fi nama sanna bulchuu danda'a yoo ta'e heerume yoo bultii waliin jaaladhe bultii jechuun saafataa miti kaa rigatti seentee akka qalditti akka barbaadde gootee biraa deemuu hin dandeettu. Innaa waa hundaafuu baay'ee nama dhibaa yeroo tokko yoo ilaalan dubartiin kun sammuu qabdu jedhan garuu dubartii qofaa miti dhiirri kunis sammuu qabu fedhii ofii qofa laalee dafee waa tokko hojjeta kun immoo dogoggora maaliif jennaan fedhii ofii qofa laaluu miti yeroo hundaa fedhii ijoollee ofillee ijoolleen kiyya akkamii guddatu barbaaddi jaartiin kiyya maal barbaaddi maal narraa barbaaddi haala kamiin jiraachuu barbaaddi fakkeenyaaf jaartiin gariin jirti dhabdullee hiyyummaa san obsitee abbaa warraa isaa tokkicha isaa wajji kan jirtu gariin immoo kan qabeenya barbaaddu abbaa warraa ofillee barbaaddi jiruu isillee jiruu bareedaa eenyutu jiruu bareedaa jibbaa hin jiru bar fakkeenyaaf amma Itoophiyaa keessatti nama muraasa hojjetu an fakkeenyaaf obboleessa abboo kiyya hojjetu lama qabaa garuu jaartii takkatti maqaba jaartiin isaan hayyamtu sabiraa fuudhu hojii bakka baay'ee qaba qabeenyas qaba kanumaanu dadhabnee jedhaa jiran jiruu dadhabnee jedhaa jiran kanumaanu jiruu dadhabnee jiruun ulfaattee haalli keessa jiraatan haalli itti jiraatan baay'ee ulfaataa jiruun Itoophiyaa baay'ee ulfaataa jedhaa jiran. እሺ እርግጅሩን አከነቲ ኡልፋቴ ምን ያስፈልጋል ሁለቱምስ ፈከኛው በር ወን ጃርቲ ታን ራርገቱ ጃርቲ ሳተን ራርገቹን ይደንዳ አከ ጃርቲን ሳ ወጅች ጅራቱ በርባሬ አነ ከነከነት ሶሊን ጅራቱ ያኒ እፍተው ምን አንጀ ቻላ ጃርቲ ተኮ ሃዳ ወራ ኦፊ ሶዳት ኮን አለ ተነከነከነት ሶሊን ጅራቹ በርባዳ አኒ ቡልቲያ ከናም በርባዳ ዋን ጎዳቹ የደወሊ መሪያተኒ ዋ ሁንዳ ማሊፍ ጀናን ኦሮሞ yooma ku dammari qabuin ajaawu jedhan waa hunda irratti waliin mari'ata ganamas galgalas bultiin bar bultiin gatteette marii qabdu fakkeenyaa fi abbaa warraa fi haati warraa yoo waliin mufatan fiiganii yoo masan isilleen alatti baatee jaarsummaa innillee alatti ba'ee jaarsummaa bultiin kun bultiin taatu bar namni tokko bultii isaa gattaa'ee mari'atee itti yaadee wanti kun yoo akkana godhe akkam ta'a jedhee bultii isaa bareecha malee akkanumatti bakka waanumanni jedhee fi callisee tumaanii akkuma arge yaaniin jira miree akka dhalakee fi ufi walaa waan akkasii gaarii miti laazim bultii marii qabdu yoomuu hin diigamtu bultii keessisii kabajaan jiru jaalalli jiru mariin jiru namni tokko haadha warraa fi abbaa warraa wal gatteessisanii gattaa'anii kana akkana goon kana akkana godhuu qabna kan waliin mari'annaan bultiin sun dagaagaa lalisaa deemti malee abadan hin baddu homa fedhe haa ta'u hin baddu kanaaf obboleewwan kiyyaa namni kamuu jechaadha namni kamuuyyuu bultii isaa kana jabeeffachuun dirqama isaati fakkeenyaaf habaaboon tokko beetan yoo bishaan hin dhubaasin yoon kunuunsin maal ta'a xoollagee hafa bultileen akkuma habaaboo kana jecha yoo atiin kunuunsifatin yoo atiin qaqqabatin yoo atii hin laalin yoo mariin qabaatin akkasumatti akkuma habaabooti xoollayidee harcaati jecha namni tokko bultii ufiin jabeeffata obboleewwan kiyya jabaadha galatoomaa ulfaadha nagaannaa oolaa guyyaa gaarii siniif haa ta'u yoon dogoggoree balleesse dhiifama.